Nagaanif araarri gooftaa keenya Yesuus Kiristoos iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u. Maatii gooftaa lafa garaagaraa fi biyya garaagaraa teessanii ergaan kun kan isin bira qaqqabu. Akkasumas kallattii garaagaraatiin ergaan kana fakkaatu kan isin bira ga'aa ture. Har'a immoo ergaa haaraa Waaqayyo keessa koo keessa kaa'ee qabadhee gara keessanitti dhufeera. Ergichis ergaa Waaqayyooti. Sagalee gooftichaati. Ergaa baay'ee namatti tolu. Ergaa boruu kee jijjiiru. Ergaa jireenya kee gara milkaa'inaatti fiduudha. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Ergaan har'a qabadhee gara keessanitti dhufe ergaa akkas jedhudha. Baay'eessa godhiitii hojjedhu hin guddattaa mata duree jedhu irrattan dubbadha. Baay'eessa godhiitii hojjedhu hin guddattaa mata duree jedhu irrattan sagalee Waaqayyoo gabaabaa dubbadha. Namoonni kallattii garaagaraatiin ergaan garaagaraa isaan bira qaqqaba. Keessumaa bara amma keessa jirru kana keessatti haalota rakkisoo baay'eetu jira. Haalota rakkisoo gaafan isiniin jedhu namoonni otoon hojjetiin karaa gabaabaadhaan duroomuu barbaadu. Ergoonni garaagaraas immoo namoonni hojii otoo hin hojjetin, hojii mataa isaanii otoo hin qabaatin balballi sii banameera, makiinaa bittaa, mana gaarii akkasii ijaartaa, akkas taata ergaa jedhutu namootaaf darba. Namoonni tokko ergoota akkanaatiin sooromuu barbaadu. Namoonni tokko immoo karaa toora bilbila isaanii ergoonni garaagaraa waan darbaniif namoota amma kanaaf ergaa kana sheeroo goote, namoota amma kanaaf ergaa kana yoo qaqqabsiiste karaa kanaan hin duroomtaa yookaan immoo maallaqa ga'aa argatta. Ergoonni jedhan waan jiraniif namoonni karaa kanaanis karaa gabaabaa ta'een sooromuu barbaadu yookaan qabeenya horachuu barbaadu. Macaafni qulqulluun keenya maal jedha? Macaafni qulqulluun maal nuttaasa? Akkana jedha Luqqisii macaafa qulqulluu keenya macaafa fakkeenyaa boqonnaa 13 lakkoofsa 4 gaafa ilaallu namni dhibaa'aa waa argachuudhaaf hin kajeela omaas immoo hin argatu. Namni bayeessa godhee hojjetu garuu immoo hin guddataa. Irran deebi'a. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 13 lakkoofsa 4 Misaalee ምዕራፍ 13 ቁጥር 4 namni dhibaa'aa waa argachuu hin kajeelaa omaas hin argatu. Namni bayeessa godhee hojjetu garuu immoo hin guddata. Guddina kana kallattii lamaan ilaaluu dandeenya. Ikoonomikaalii yookaan jireenya lafa kanarraatti namni guddachuu kan inni danda'u bu'aa bayii biyyi lafaa qabu kana keessatti bu'ee bayee yoo hojjetedha. Bu'aa bayii biyyi lafaa qabu kana keessatti bu'ee bayee yoo hojjete waan maallaqa argamsiisu yookaan immoo wanta gatii qabu tokko gaafa hojjetu waan hojjetee argateef namni tokko isa barbaadu sana argachuu danda'a yookaan waan barbaade sana bira qaqqabuu danda'a. Karaa hafuuratiinis yoo ilaalle namni yoo arfaasatti yookaan yeroo oomishaatti yoo waa oomishi
yookaan immoo waan gaarii ija gaarii tokko yoo facaase yeroo galfachuun isaaf ta'utti maasii isaa yookaan ooyiruu isaa dhaqee aammatee galfata. Yoo garuu immoo facaafne homaa argachuu hin danda'u. Kanaaf macaafa fakkeenyaa kana keessatti namni dhibaa'aa waa argachuudhaaf hin kajeelaa homaas hin argatu. Namni bayeessa godhee hojjetu garuu immoo hin guddataa. Obboleessa ko waldaa kiristaanaa keessatti kan tajaajiltu bu'aa bayii baay'ee baatee buutee hojii wangeelaa kanaaf kan dhamaatu. Hojjataa kan jirtu siif ergaan qaba. Guddinatu fuula kee fuuldura jira. Eebbatu fuula kee fuuldura jira. Maaliif? Bu'aa bayii jiru hundumaa keessa buutee baatee waan hojjettuuf. Rakkinoota jiran hundumaa dandeessee waan hojjettuuf. Eebbi fuula kee fuuldura jiraati. Ana miti kan jedhu sagalee Waaqayyootu jedha. Namni dhibaa'aan waa argachuudhaaf hin kajeelaa homaas hin argatu. Namni bayeessa godhee hojjetu garuu immoo hin guddata. Namoonni otoo homaan dafqin, otoo homaan dadhabin, lubbuu tokko otoo dukkana keessaan baasin, yookaan immoo itti dhamaatanii otoo hojjetin otoo hin dafqin, karaa gabaabaadhaan sooromuu kan barbaaddan, karaa gabaabaadhaan duroomuu kan barbaaddan, karaa gabaabaadhaan immoo lafa eebbaa qaqqabuu kan barbaaddan, macaafni qulqulluun keenya maalluun jedhu. Ati dhibaadha waan ta'eef homaan argattu. Ati dhibaadha waan ta'eef homaan argattu. Ayyaanni Waaqayyoo karaa ilma isaatii Iyyasuus Kiristoosiin ilmaan namootaatiif kenname kan nama hojjechiisudha malee kan nama teessisu yookaan kan nama raffisu miti. Ayyaanni Waaqayyoo karaa ilma isaa Iyyasuus Kiristoosiin ilmaan namootaatiif kenname kan nama hojjechiisudha malee kan nama raffisu yookaan kan nama teessu miti. Otoon hojjetin otootti hin dadhabin immoo kan namaaf laatu miti. Namni itti dadhabee hojjetee argachuutu sarra jiraata. Macaafa qulqulluu keenyatu nun jedha waan ta'eef xiyyeeffannaan jabaannee hojjechuu keenya waa lama qabata. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Xiyyeeffannaan jabaannee hojjechuu keenyaa waan lama qabata. Inni tokko isa har'aa argachuu keenya of keessatti qabata. Jabaannee gaafa hojjan waan har'aaf nuuf ta'u arganna. Haaleluyyaa. Macaafni qulqulluun keenyas akkana jedha miti ree. Soora har'aaf nu barbaachisu nuuf kenni. Jabaannee gaafa hojjan xiyyeeffannaan jabaannee hojjechuu keenya waan lama qabata. Inni tokkoffaan isa har'aatiif jabaannee gaafa hojjannu waan har'aa nu ta'u arganna. Inni lammaffaan isa boriitiif jabaannee hojjanna. Isa boriitiif jabaannee hojjanna. Kanaaf jabaannee gaafa hojjannu isa har'aatiifis isa boriitiifis akka ta'e beekuun nurraa barbaachisaa. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Jabaannee gaafa hojjannu gatii gaarii Waaqayyoo biraa boru walitti qabanna. Jabaannee gaafa hojjannu har'aaf immoo waan barbaachisu sana galmaan geenya yookaan raawwanna. Kanaaf macaafni qulqulluun keenya maal godha jedha? Bayeessa godhiitii hojjadhu in guddatta.
bayeessa godhiiti hojjedhu hin guddatta. Namoonni kallattii garaa garaatiin isinitti raajame isiniif garuu ergaan qaba. Waan si raajame yookaan eebba akkasiitu na eeggata jettee isa yaadde sana bira qaqqabuudhaaf jabaattee hojjechuu si gaafata. Jabaattee hojjechuu. Rakkoon keenya inni guddaan hojii fuula keenya fuuldura jiru tuffanneet kan biraa bakkeedhaa barbaacha deemna. Hojii fuula keenya fuuldura jiru dhiifneet raajiin garaa garaa akka nu raajamuuf isa barbaada deemna. Ati bayeessa gootee hojjette taanaan si raajamees si raajamuu baates, sitti dubbatamees sitti dubbatamuu baates guddachuun kee inafu. Namoonni baay'een akka hin guddanneef shira yoo xaxan illee namoonni baay'een yoo akka hin guddanneef waan garaa garaa yoo kaa'ani akka ati hin darbineef waan si daangessu dura kee yoo dhaaban illee ati jabaattee hojjetta taanaan cabsitee darbuun kee nafu. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Haleluuyaa. Macaafa qulqulluu keenya macaafa fakkeenyaa boqonnaa 21 lakkoofsa 26 gubbaatti akkana jedha. Namni dhibaa'an sababbii hojii hojjechuu dhiisuuf du'a. Namni dhibaa'an sababbii hojii hojjechuu dhiisuuf du'a. Namni hojii hojjetu garuu immoo hin guddatan. Mee waan tokkoon isin gaafadha. Otoo hojii hojjechuu dhiistanii teessanii akka bara kakuu moofaa sana mannaan gaararraa gannaa harcaa jettanii yoo eegdan isiniif hin harca'u. Yeroo sanatti Waaqayyoo waan godheef qaba waan ta'eef. Ofumaan immoo balbala rurrukutee naa dhufa yoo jettan hin ta'amu. Hojjechuutu sirra jiraata. Namni dhibaan sababbii hojii hojjechuu dhiisuuf maal ta'edha? Hin du'a. Macaafa qulqulluutu jedha. Fakkeenya boqonnaa 21 lakkoofsa 26 qalala. Namni dhibaan sababbii hojii hojjechuu dhiisuuf hin du'a. Har'a nuti maal gochaa jirra? Callifnee teenyee hawwinaa? Isa makiinaa qabu, isa mana gaarii ijaare, isa wayyaa gaarii uffatu, isa nyaata gaarii nyaatu. Callisnee teenyee hawwina moo hojiidhaaf tattaafataa jirra? Namni dhibaa'an sababbii hojii hojjechuu dhiisuuf hin du'an. Namni dhibaa'an waa argachuudhaaf hin hawwa garuu immoo hin argatu. Namni bayeessa godhee hojjetu garuu immoo hin guddata. Meeqaa keessanii har'a kan guddachuu barbaadu? Meeqaa keessantu immoo guddachuudhaaf hawwaa jira? Sadarkaa hawwine sana qaqqabuun kan danda'amu yerootti hojjenne duwwaadha. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Namni dhibaa'an sababbii hojii hojjechuu dhiisuuf du'a. Wanti biraan hin jiru. Otoo hojii hojjete maal ta'a? Inuma jiraata biyya lafaa kanarratti. Namni dhibaa'an garuu hin du'a. Namni hin du'u isiniin jechuu kooti miti gaafan kana jedhu. Namni hojjechaa jiru hin du'u isiniin jechuu kooti miti. Namoonni baay'een parsantaan baay'een biyya lafaa kanarratti
hojii hojjechuu dhiisuu isaanirraa kan ka'e rakkinoonni garaagaraa isaan mudataniiti kan du'aa jiran. Kiristaanni baay'een amanee otoo jiru kallattii hojii wangeelli inni baatee deemu otootti argisiisu sadarkaa du'aarra kan jiran du'aaf kan saaxilaman parsantaan baay'een isaanii jiru. Kanaaf hojjechuutu nurra jiraata. Mana raajotaa deemneedhaaf otoon hojjetin sooromuun hin jiru, duroomuun hin jiru. Otoon hojjetin jireenya qannootti jiraachuun hin jiru. Otoon hojjetin mana gaarii ijaaruun hin jiru. Otoon hojjetin immoo makiinaa bayeessa yookaan gaarii dhasa jennu sana bituun hin jiru. Kanaaf har'a meeqaa keenya kan hojjetaa jiru? Meeqaa keessantu hojjetaa jira? Sagalee kana kan dhageessan. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 17 gubbaatti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 17 gubbaatti. Kakuu haaraa keessatti gooftaa Yesuus akkana jedha. Abbaan koo hojjechuutti jira, anis immoo nan hojjedhaa. አባቴም ሰራተኛ ነው እኔም እሰራለሁ። አባንኮ ሆጀታል አኒስ ኢሞ ነን ሆጀታ። ኑይስ ለባ ከነረ ጋፋ ጅሩ ሆጂማታ ለማ ሆጀቹ ኑራ በርባቺሳል። tokko jireenya biyya lafaa kana mo'annee darbuudhaaf hojjechuu nurraa barbaachisaadha. Inni lammaffaan jireenya keenya isa boriitiif yookaan immoo isa gaara irratti gooftaa Yesuus Kiristoos nuuf qopheesse sanatti dhandhee galuudhaaf hojii gaarii ta'e, hojii qulqulluu ta'e biyya lafaa kana irratti hojii wangeelaa hojjechuun nurraa barbaachisaadha. Amantaa garaa garaa keessa kan jirtan tarii sagaleen kun isin bira qaqqabuu danda'a. Dhimma amantii bichaa miti kan isinitti kaasu. Bayeessa godhiitii hojjedhu waan hojjettu hin guddatta. Amma bayeessa gooteen hojjennetti hojii hojjettuuf amma iddoo laannetti guddachuun hin jiru. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Biqiltuu tokko gadi dhaabnee hin kotkonnu yoo ta'e, biqiltuu gadi dhaabne sanaa waan barbaachisu hin goonu yoo ta'e, bishaan hin obaafnu yoo ta'e, guddinni hin jiru. Sagalee Waaqayyoo keessatti akkas jedha. Phaawulos hin dhaabe, Aphoolos immoo bishaan obaase, inni guddise immoo Waaqayyoodha. Waa tokko dhaabnee waan barbaachisuuf sana hin goonuuf yoo ta'e guddinni hin jiru. Garuu waan barbaachisu sana hin goonaaf yoo ta'e immoo guddinni jira. Biqiltuun sun hin guddatti. Anis atis amma biqiltuu sanaati. Hin hojjannu yoo ta'e guddinni hin jiru. Hin gowwoomin. Abbaan barbaade karaa kanaan guddatta sin jedheedha. Otoo hin hojjetin hin guddattu. Namoonni otoon hojjetin hin guddatta sin jedhani garba si godhachuu barbaadan. Namoonni otoo atin hojjetin hin guddatta sin jedhani karaatti si hambisuu barbaadan. Namoonni otoo atin hojjetin hin guddatta sin jedhani lafa eebba keessana, lafa mul'ata keessana si hanqisuu barbaadan. Macaafa qulqulluutu akkana jedha. Namni dhibaa'aa waa argachuudhaaf hin hawwaa homaas hin argatu. Namni bayeessa godhee hojjetu garuu hin guddata. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Kanaaf har'a meeqaa keenyatu bayeessa godhee hojjetaa jira? Meeqaa keenyatu gaarii godhee hojjetaa jira? Firoota ko. Kanaaf bayeessa goonee haa hojjennu, bayeessa goonee haa dalannu, Waaqayyoo nu guddisa waan ta'eef. Hin guddatta. Dhugumas hin jedha. Ati bayeessa godhiitii hojjedhu hin guddatta. Namoonni baay'een hojiin kun hin madaalu. Hojii fuula isaanii fuuldura otoo jiruutu hojiin kun hin madaaluudhaanii kan biraa barbaada deemu. Sin madaalu yoo ta'e
ati callisi hojjedhu. Waaqayyo gaafa ati isa hojjettee isaaf amanamtu isa si madaalutti si dabarsa waan ta'eef. Haleluuyaa. Gaafa ati isatti buutee isa hojjettu amanamaadha ati. Inni kun isin madaalu koottu isa si madaaluun sii kennaa jedheetu Waaqayyo gara itti aanutti yookaan gara isa caaluu sanaatti si dabarsa. Waan fuuldura kee jiruuf amanamaa taatee otoo atin hojjetin Waaqayyo isa guddaa hafe sana sitti dabarsee laatu. Kanaaf obboleettii koo obboleessa koo abboonni haadhonni sagaleen kun isin bira qaqqabu. Waan goota waan hojjettan sana baheessa godhaati hojjedha. Waaqayyo si guddisa waan ta'eef. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Har'aaf sagalee koo asuma irratti dhaaba. Guddachuun kee inafu. Ati mul'ata qabaadhu. Waan fuula kee fuuldura jiru hojjedhu. Waaqayyo isa caalutti si dabarsa. Kutaa lammaffaa isaatiin hanga walitti deebinutti har'aaf asumatti dhaaba. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Shaaloom.